Qilleensa. Yaa waan sukkaariin waan jiru. Beela akkamittiin obsaa. Magaalaalee dhiyaatan fakkaatti. Karaa kana deema. Yaaba walumaa kana jira. Xiqqaa naa fara fudhadhee. Qaciisee hoo. Karaa si Wai. Yaaba mana mangisti. Beetii asin namni mana beetii asin ajjeesuu bara tattaradhee sun deemee tattaradhee jira. Akka beetuu jira. Deemuu malee beeraaf hin du'an. Ijoolleen ni jira hafan. Angaaratti qabu yaadeen magaalatti wal agarru jira agarre. Baay'ee takka guutuu taaree bajaanii nu haasooni maallaqa lafaa guuran jedhanii gaarabbiin akka joonaa waliin hin ilaala. Mee magaaluma tana laaleetuma makiinaalee irraa bitadhu. Baay'ee takka jechuun safaa taadha. Wayi wayi taphaa wayi taphaa. Yaa ayyoo tiyya. Haa xiqqoome. Aduun tasammuu irra nama dhaabbata. Sammuu. Wayi. Aduun isaanii tokko baati. Qabbatii isaanii tokko baati. Mukni biraatu jira aduun. Diinii malee. Uummanni jaldeessaa isaa. Yaa boo ijoolleen biyya irraa hojii kaanisa. Osoo karaa deemnu Jamaaloo fi Ibsaa karaa kana adda kutanii yaa Rabbi ol naa agarsiisa. Yaa Rabbi. Yaa Rabbi samii fitichi tanoo. Yaa Rabbi rakkinumaa biyyaaf baase gaa. Yaa Rabbi kiyya ol nu agarsiisa. Yaa Rabbi na booda na hambisin. Yaa Rabbi narraa na ajjeesin ijoolleen. Hadaraa warri ukkaamte. Yaa bocoota shan kophaan isin nyaadhu malee. Awwa marri maal akka qifata beela wanni nyaatanii fi jechuun waan dadhalle. Ni kana gubbaan waan jirtu magaalaan dhiyaatte. Yaa boo Oromoo ta'uu argatta. Oromoo. Alhamdulillah. Oromoo ta'uu jabeessanii. Yaa ammaan taanii warra Maaliif aduu qabuuf dhufte? Maali yoo? Aduu maaliif qaba jaalaa aduu dhaan aduu keessaa hin Way, maali rakkinaa jira? Rakkinni hin jiru. Biifuu akkana jirta, maal biyyarraa dhuftaati? Awoo, maallaqa dalagaa jira naan jaanitiin biyyarraa dalagaa wayii jiraa biyya arabaa tana maallaqa lafarraa ammaaranii maallaqa lafarraa guuranii osoo hin dalayne ijumaan akkana waa laaltus maallaqa guurtanaan jaanitiin dhufe. Eenyu siin jee? Yaa'oo, nama keenya warra manneen jajjaartee jiraa jirtu. Kophaatee dhufte? Awoo, ijoollee wajjin dhufe, mucaa Feesal jaan na yaadachiisini. Fi jabaat jaaniin tokko wajjin dhufe. Haruma kanatti adda banne. Ani miila kanaan inni faxinaa beeytee maallaquma kana isaan dura saabuuf hin seene. Beertiinis beeytee nu jirti, baatii takka bochuma takkaa fi sukkaara takka dubbachaa nyaachaa turre. Sanumaan amma kun rabbiin nagaan na fide gaa isaanis mee amma beeltiin na jirti takka jee hedduu siyaasuu hin danda'u. Yaa obboleessa kiyya, yoo waan akka midhaanii qabaatan isaa. Dheebuun jira, bishaanumaan garaa kana guutee dhufe karaa kana yaa'u. Nama qonqolla laatee agarree yoo qonqoo kan dalagaallee buuta na geessita. Dalagaa maali? Baarraa eega buute hangam takka karaa jirta? Aboo, ji'a takka yaa'u. Ji'a takka karaa deemu jirta? Ji'a takka karaa deemu jira. Maallaqa lafa harkatan si jaani? Aboo, akkas naan ji'aanis hin dhufe. Maali? Dhuguma homo jima. Ati maaltu as taa'e turtee gara dhufte biyya Biyya maal dalaguu ture? Awoo, yaa'oo, warra keenya yeroo qaba, abbaa yeroo qaba. Yaa'oo, dachii bal'oo takka qabnaa beekte obboleessa. Dachuma san irratti mangistiin yoo mana irratti hin ijaarranne, dachiin san beekte ijoorra jirti, ilaal, bakka bareeda irra jirti. Yoo mana irratti hin ijaarranne isinirraa fudhannaa nu jaan, fooqii wayiitii fi yookaan mana bareedaa tokko irratti ijaaraa jedhanii. Achi obboleessa kiyyaanis carraaqii, anis asiin carraaqageetiin dhufe obboleessa. Akkasitti dhufe jechuudha. Meeqa kafaltee yeroo dhuftu? Ati maallaqni inni kafale, ati maallaqa biyya teenyaatti haa anta biyya tanaa beekuti. Bita Jabuutii san sirriitti hin beekaa. Ta karaa qarshii ati ni jiraamtu 30,000 hin beeku. 30,000. Ati biyyumarraa ilaa Jabuutii san dhaquu miidhaan guyyaa meeqa deemneetiin maallaqa meeqa kafalee dhufu. 30,000, 30,000. Awoo, jabloo ittiin banatti jabloo. Awoo, silaa jedhu. Awoo, maal maa qalbii na jabiste yaaboo. Ammoo inni dalagaan hin jirtu jechuu keetti biyya tana. Wal quban qabdu, wal duubaa laga deeytee jette Oromoon. Dhaka nyaatta, dhaka. Awoo, rabbi irratti hin godhu. Dhaka nyaattaan jee. Bar asii bar miiga 27 fi taankii fi maal jeetiin siima, biyya tana saaruqa jaaniini. Xayyaaraan akkana bar lal gaara kana hunda nurratti tumee mana kana hunda nurratti harcaasa. Bar ibidduma keessa jirra, ibidda. Mee isin dachii teessan bareeddu. Awoo, mootummaan tunis akkuma isin. Awoo, mootummaan biyya. Maqaan keenya. Maqaan kiyya eenyu? Soo, maqaan kiyya eenyu? Mukkuma keetii barbaaddee dhabde, rabbi si harraa dhabamsiisuu kana biyyaa nama jabdu waati. Boo. Qalbii na cabsite. Boo, biyya tana yoo turte maqaa keetu ni wallaalta, maqaa kee. Rabbi si. Maqaa kee ni wallaalta, maqaa. Ma rakkinni hoo? Rakkinni takka jee amma as duraan laal, osoo lolliin kaane duratti kush jenna, kush. Kush ni beektaa? Maali kushiinoo? Kush baandiraa fudhanna, baandiraa jennee jirra, carqii takka. Haa, bilisummaa qabdanii? Yaa! Aboo, gabareen biyyaa dhufte kafnu goote gaalaal kunoo. Dhagayi, dhagayi gabaree, dhagayi. Baandira jette qaba, baandiraan biyya teenyatti Oromootiif bita, Amaaraatiif bita, maarree jira. Dhagayi, akkin siin jee, carqii abujadii takkaa jira, abujadii adii. Talagayaa? Ee. Baandiraa nagayaa ni fudhatta. Eegaan kee. Riyaala 150 bitatte. 150 biyya keenyaa moo? Lakki. Maali? Riyaalaan siin jee, birrii siin hin jenne. Riyaala. Bir si haa godhu. Dhagayi. Birna godhe, ammaa birna godhee jiru. Carqii ni fudhatta. Baaltii ni ilaallatta. Tana kaafaa waan akka tana kaa. Wayyaa rabbi, biyya tana kaa. Hayaa. Akkasitti ni fudhatta. Makiinaa tana lalgaa. Akkamii godha maqnaa? Irra baafta kaa. Isirra maalirra baasa? Ni dhiitaa jechuu kiyya. Ni shukkum ni dhiita jechuu Ni dhiita. Ni dhiita. Akkasi jiran. Amma jidduu tanatti eega mootummaa wal loltee wanti wal jenne booda gaara bakka ja'an takkaa jira. Amma sii galtee gaara bakka ja'an takkaa jira. Sandeeyxeeti irra darbatu. Wey gaarumaa irra darbadhamu maal? Oo afaan akkamitti naaf ga'a. Jira. Maali gaa onnummaan darbatan san qabaatu san. Nuusisuuf deemtaati. Ati fiifuu beela jirtaami? Amma beelatti hin jiraama. Ati dura carqee barbaadadhu taam inshaallah gaafara yoo eessa jirta? Hin beeku amma. Aboo ani fiifuu bakka hin galu hin qabu fiifuu. Bikka bulan mana Ani keessa. fiifuu rarraadha rarraa ni beektaa? Rabbi nu rarraasini. Rarraadha namatti rarra'ee jiraadha beektee ani fiifuu. Amma kan akkana magaalaa seenitti hoteelaa jira akkana gizee gad seena. Hoteelaa jira akkanumatti hoteela irraa kaa waan akka ruzaatii fi waan akka wayii kubzii bal'oo kubzii jira sanuma sadaqaa gaaboo ani fiifuu rarraan siin jira dhaayeetiin deema. Aboo biyya na yaadachiiste reeleen teenya tura. Aboo silaa taakkalaa qabaaddoon biyya dhufa. Aboo biyya namaarraa baata akkanaati. Sheenyoo teenya kuna sheenyoo teenya maala. Sheenyuma teenyaa mi'a aboo. Jira kanan qabna malee habbuma 7 qabna. Rabbiin tabarakaa keessaa eegamuufi. Amma asumaan hin deemaa jechuudha. Asiin achi deemtee hoteela adda addaa jira. Deemtee if dabbarta if dabbarta. Maaliif dabbaruun si'a maal jechuudha? Oo gabar na dabri boo na dabri. Dabbaruu maali ma dabbarre? Mee amma deemi asiin achi deemi nyaata nyaatadhu bishaaniif akkana ganda kadhadhu deemi. Yaaboo amma waan nyaadhu naan qabdu jechuudha. Anumaata kan qabuuti deema carqii yoo wal argine gamanatti akkana yoo hin dhufa. Ogguzee kushiin dhiyaatte anuu dhufeetiin si garsiisa. Yaaboo anis mara karraa mixii barbaada jechuudha as dhufe. Mee deembee addaunee jirre. Aboo deemee kute. Rakkoon nu agarsiisu gaa. Kutee kutee. Kutee nageetti kuti. Kutee sirraa kutee. Teetuu jiruun qabdu. Kun awwaan diidaa daffaaraa onuma. Awwaan dii ajaa'ibaati. Maaltu biyyaa baase naa kottu jeeni doonii horsiise. Nafsee hin qabu nafsee. Halkan qabbanaa guyyaan aduu subhaanallah. Waalaikum salaam. Yaa Oromoodha. Oo Oromoo ta'uu kiyya nagartu. Hawaasni adda adda jirta Oromoodhaas hin seene alaabuma garraanis dhufe. Moo eega bishaan jara kanaa dhiigni akkana addaan malee Oromuma dhiigni kiyya Oromoo jaa. Maal barbaadde maal haa jennu? Mucaan kan jiru manatti himee ture agartee mucaan sana. Kan akkasi kijibu. Tokko jira lakki jibee dhiisiti. Maal jaa? Baandiraa fudhatanii makiinaa qabna hin jechu mee dhaabuu mee harkisan hojii bira hin jiru. Kan isin jaamata farjii laatana jirtu as. Beelaan na jira. Beelaa. Haalaan beeltina jirti. Isaan beeltisi qabdee ati isaan dhufte. Hawa ammaa naan karaa baay'ee takkaan deemu jira karaadha. Bachoo sukkaaraan deema dhufu fudhadheetiin bishaan magaalaa lamaan tana guyyaa 5 7 takka karatti dhugaa dhufu. Taariiba dhufuu keeti amma. Taariibaan dhufee. Ofiitti bilisoomta jaalati maaltu biyya irraa si baase? Aboo obboleessan dachii takka wayii qabnaati mangistiin nurraa fudhachuudhaaf yaalii nurra godheetiin akkasitti manarra ijaarrachuu baannaan jennaani. Obboleessa kee tokkos horii xiqqoo takka numa qabaati. Re'ee 7 fi waan akkanaa qaba beetee. Sanumaaf immoo ani waan irra dabalatee gamana. Maallaqa lafaa guuran jedhaniiti warrummaan ollaa keenyaa tokko nutti taphatan. Aboo nuti warri isin dura jiru ilkee tanaan lafa dirre obboleessa kiyya wanni takka biyya tana hin jirtu nagama if laffaastanii yoo warra namni biraallee kan dhufu jiraatu taate dhugaa itti himi asin deeminaa jiin biyya arabaa takka kan hin qabdu dhugaan siima. Kanaafuu amma ati dhuftee lattuu deebi'u asin hin jiru wanni ati haajamte maal obboleessa kiyya maal taate amma? Beelaan ni jira. Beelaas jira. Waan irra wayyaadha jechuun. Gaarii. Ilaalanii bifti kee gaarii nama tujjaara fakkaata. Mee yoo narra wayyaa taate walumaa nyaadhu. Hayya barnoota barattee mee? Ati hanga kutaa 4 takka baradheetiin jira. Kutaa 4 baratte? Bareeda herriga ni dandeessa sirriitti? Aboo herriga ni beekaani herriga wayitii karaa re'ee teenya tanaan lakkaawatu oola galgala gizeen galchuus gizeen galamu baasuus sanittiin baradhee haa wayi. Re'eeniin bare. Ajaa'ibne. Barnootaan barattee isin jette re'ee lakkooftu barbaadu. Baradhee. Barsiisaan Kanuma jettu maali re'een re'een Herriga tokkoffaa jechuudha. Akkas naan jii malee re'een lakkaawaa oolee. Tiba amma herriga Akkas taanaan mee yoo herriga naa goota yoo herriga sanarraa waa hafe siif hin qabu. Wayii sii kan laata. Hoseen mee Hoseen mee bara Maali godhata. attama Habiba herrega kana walitti gaggeessa. Amma beelaan jiraatu. Beelaa Konkolaataan jiru. Ayyaantu laaqannee hafee. Nama qofa hin deemaa beekte. Mataa akka malee dhukkuu jira beekte beela keessa onneen na harkifate. Waan Haa, beela. Waan nyaatee nu jiraate. Ayyaantu Ayyaantu. Har'a maal akkana caliin? Ayyaan. Meeqa si ilaaleetiin dhufaatu deemee. Wayii. Boo namni duraanuu nasiiba hin qabne biyya namaa dhufuufis ati akkuma rabbiin dhufte malee nasiiba hin qabdu maashiin isin jirtu gabbaate. Alawaataa seeneetiin nyaata laale homaan jirtu mee kana hisaaba waliin naa dhawe yoo kanarraa waa hafe siif hin qabna. Taa kadi achi booda akkasitti gabbaatee mana nyaataa ollaa keenya kanarraa nyaatta. Qabimee kana mee wali gaggeessi yoo ani isin wali babarreessi baradha jette moo akkam? Maa rakkoon qabu booyi ni nyaattaati maaluma rakkatta. Yaa uffachuu miti biyya. Waan achi keessaa qabde bachoo ajaa'iba rabbii kan ni uffataa duba Duba maaliin godha uffachuu maal? Si laaqu Hin jirtu bara keessa. Miika. Oo miikaa qulla naa uffatta. Takkaa waa nyaachuu takkaa yoo uffate sabri itti godhaa yoo tisti namaa tana armaa alwaadaa keessaa bishaan itti naqalee bakka wal nu hanquufe jechuudha amma haree deegee kan nyaatee bira maal isii deegee Ajaa'iba rabbii kan. deegeetumaa mee deema. Waan guddattee nuun beeku haaluma ta'u mee barreessi. Dinnichaa kiiloo 2. Dinnichaa kiiloo 2. Kiiloo 2. Okay. Qaccee nus kiiloo. Okay. Nus kiiloo. Timaatim kiiloo 2. Timaatim kiiloo 2. Okay. Maal isa wanni diimtuu naan jette sana. Mee wanni itti deeboo baaroo kiiloo 1. Baaroo kiiloo 1. Ammas wanni na jala qabte sana. Burtukaana kiiloo 10. Burtukaana. Boo herrega kanarraa si hafnaan siif hin kannaati ni nyaatta maaluma dhawatte. Maaluma garaa naa qaqqabatte as teessee. Ajaa'iba rabbii kana. Kiiloo 10 gootee burtukaana. Muuza kiiloo 2. Wanni kaan maal tursa? Afimee itti yaadadha. Sawanni itti xiqqoo san maal turte na qofa siin dhaqe. Yaadadhe hundee diimaa barreessinee boo kiiloo 4 biteesiis. Maa kiiloo 4. Dhaabu mee waan jee? Hundee bika kuduraa qabdanii? Kuusa kuduraan. Kuusa kuduraa qabdanii? Kuusa kuduraa maal hin qabu boon hin bite maal moo dhawate? Qayyirii dhayi. Maali warri kan bitanii atileetii bitaa magaalaa? Kana warra biyyaa asliin sana mana dhufe obboleessa kiyya biyya tanatti dhalaan gabbaatee waan bittu. Hayya. Dhiiraa waa bita. Hulii ati waan biraa dhiisiti wanni miilatti uffattullee si bitaaf gabbee. Dubatee alwaataa seentee wanni distiin alaatee laaqanni jiru naan yoo ati godhe. Laaqana sana si godhata mana keessa ta'isi ammoo wanni alarraa dhufu hundinuu itti gaafatamni keeti. Waaqaanyoonee biyyuma akkamii jira siin. Tanaa siin jechuun jira namni biyya arabaa dhufe ulii ilkeen lafatee waraanuu seete ilkeen. Biyya tana keessatti baay'ee fuutee dhugaan siin wanni hundi si gubbaa ala gabbaate bishaan waraabuun si qabdi kuduraa bituun si qabdi waan isiin feetu yoo qacceen habba takka irraa irratti timaantiin jaanii xixiqqoon san wanni nyaata naqan san yoo irraa irratti bilbilumaa sirra dhaabbatti timaantimii irratti ol darbi. Kanaaf fidee eessa geesse achiin geesse. Cufni irraa Dukkaana goriinaaf. Dhaabi narraa dhaabi. Dhaabi dhaabi. Dhaabi. Dhaabi narraa. Khalaas boo. Amma waliin naa geesse. Way ayyooti way ayyooti way ayyooti. Dhaabi. Dhaabi. Ati hisaabni kaamaa wanni ta'e cufaa waliigala 4900. 4900. Dhibba takkaa hafe. Dhibba takkitti silaa ittiin harkisaa fi beekii. Dhageetti nageessitti haa ta'u. Nageessitti haa ta'u kunoo Oromoon guutuu as keessaa. Oromoo biraa bira dhaqiiti waa laalladhu gaa mana keessatti sumaan hafne akkamii si godhare. Awwa gaafa egaa ilaa bilaashuma garaa guddata. Kan waa sirraa dhabee kan biraa argadha. Ni harkattaa ta'e rabbi si hawaasa Oromoon guutuu irra boo hayi. Maal Oromoo yeroo yoon jiraatu irratti kutee haa faayidaan qabdu. Deem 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 boo. Namarraa waa Hin deema. Miskiina jechuudha. Osumaan biyya taa'ee jira. Sheenyooti irraa aanan elmadheen harra jira. Aduun eegaa asii samuurraa na gad dhaabbate. Arabni eegaa asii qasriinaa salliqinaa naan jee. Kunoo makiinaa kun jirraati gaa'ee. Aboo yaa Rabbi akka umarraa taana yaa kana. Jiruudhaati. Amma gabbee meequu mana kana. Wayee yaa Rabbi si bakkalee. Ah. Wayee eeruu teenya san keessa silaa taa'eetuma. Ashii taa'uu dadheetuma. Itti qabe maallaqaa fi wayiiti. Maallaqaa jira biyya arabaa maallaqa lafarraa guuran jedhanii. Qari 30 maallaqa Itoophiyaadhaa sanqa birrii ah awwaala dhiisimee silaa jeeblu mata kan nama banadheetuma magaalaa dirree dhawaa keessaa silaa amma silaa harree namaa akkanatti dhiiqa amma rabbiin isaan haa fuudhu. Kun amma akkanatti aduu kana keessa akkana dhaabbanne meeqa dhukkanna laata yaa meequman akka nu jiraatan rabbiin isaan haa fuudhuuti. Meequman akka nan gaa naaqanaan taati raataan taati waa taati taatu waay yoo rabbi jee makiinuma akkanaa takka harkadhee tuma biyya galu yoo manaa man jirre makiina akkanaa harkadhee biyya galu kisha keessa kaayee diggalaani ufufuu gaaraan isaanii baay'ee khayir wa khayran Yaa Rabbi isin haa gargaaru yaa Oromoo warra biyya namaa keessa faffaca'ee jiru kana cufa Rabbi haa gargaaru yaa warra hiruu isaanii dhise. Awoo kottu meeshaa kottu yaa zaata aduu kanarraa eeganii ilaa qarqaraa keessa jireenya waan jimaatti waan naaqanaa malee waan biraan dhugaa baanii Sanuun itti kennan. Sanuun harkan jechuudha. Sanuun harkan itti kennan. 200 faa 100 faa nama kennanii. Agabuu wallaboo karaa manaatiin mana kaanna 200 qonnan sanuu. Awoo rabbumaan nu gargaaru. Awoo tanarraa nu harki nu haa deemti. Deem dargaggeef waanuma bishaan sanuu harkannaan ni gahaa deemti. أنا قصدت هنا سيارة ماشي نفس السواق. تمام تمام هيا تمام سوا أنا راكب. أكم؟ أولا سيارة أكم جدبات بيا برتجا. أو مالي بردا أو وجوله وجوه كيرا لبيا مالي بردا كله باتي سدي سابين دي. آخري جي. يا वो جلگا وہی بلان تکنے یا فکرتا کنا ادو دت بے. Dalagaa biraa jette? Dalagaa biraa yoo naa agarsiise. Qulqullina dalaguu hin dandeettaa? Maal lafa haranii masoobu? Laa masoobu otoo akkas hin ta'ini an iddoo baankii faasii barbaada. Baankii maal? Inni kaawa. Akkas otoo hin ta'in dursaa ati ofitti amanaadha. Waan namaa waa. Baantoo warri baadiyyaadhaa waan akkas hin beekne obboleessa keenya. Fayyaa ta'e. Oromoon duraa kana walirraa hin shakkinu ati waan gootu an iddoo dalagaa sii barbaada. Nama hiriyaa kiyya jira ka waliigalatti ijoollee dalasiisan sharikaan beektaani biyya keenyatti maal jedhanii yaa'in ka warra walii gurmaa'ee waa dalasiisan. Akkasitti. Alaafii. Mudiira jedhanii ani isa bira si geessa inni dalagaa si naqa uummata akka rakkoon hin jiru abshir. Tole hawwata na aduun dadhabate. Dhugaa keessa dhugaa keessa. Akkamiin miindaanis yoo ati wayyuma. Wayyaa rakkoon qabu sun walii galtanii. Inni yoo dalagaa qabaate bilbilee gaafadha mee yoo si adda. Tole tole. Hawwata aduu tana keessaan dhaabbadhu jedhabe. Rabbiin ilmaan Hello? Oromoo jabaa gargaaree haa. Akkaan baay'ee maal gargar bannellee jedhaate waan sin jedhu mucaa tokko argee beekta yoo biyyarraa dhufe waa xiqqoo qulqullee akkanaan dallee waan jenne isa san amma dalagaa wayii biraa qabda dalagaa isa odoo bira nattee jedhee yoo dalagaa biraa eessa dammad ayya anuu naannoo maa'onnoo kana jira kootu iddoo ijoollee konkolaataatti dhuftuun beekama ijoollee achuma dafii koo amma. Kunoo mucaa amma siin jedhu kana. Hin beektaa? Wal beektanii? Abshiir kun amma anarraan waa hunda anatti onnoo jira. Lakkoofsa keellee sii kennaa, kiyyaas keetti sii kennaa, keelleen fudhadhaa. Isa dalagaas keessa anis dhufaa silaata. Dalagaa amma baankii tokko harkaa abdame. Bakka lama sadii afaan qaba. Yoo inni akka dalagatu ta'e. Shan re'eetti ati lakkooftuu bilaal. Biyya tana wanni itti dalagatan. Re'ee miti. Re'een hin jirtu. Humnaa fi sammuu. Yoo humnaa fi sammuu kan dalagatu taate dalagaa takkaami lammaami saduu siin geessa. Nama dalagatu ta'e. Tole ni dalagan. Ani waan uffatee uta. Ati rakkina dhaanuma baaftii miti. Baasi baasne warra Anatti keessan dhufee silaala waa hunda anas sii tolcha abshir. Akkasii amma fudhadhu deeminas. Sadii fudha. Ammoo waan takka siin. Gurbaa kana ammaan dura wal agarree ture. Waan kana ta'eefu hijaaba irratti sarbee nama cimaadha hijaabatti. Akkuma hijaaba godhu sun yoo dalagaa godhu taate. Fataa kiyya gubbaa. Si galee niin daleessisa qacollotti. Dalagaa bareedduu si galcha. Yoo ammoo akka hijaabaa san hin godhin. Amma niin baa. Ammaan siifamuu futta. Amma agarsiiftaan dalagaa. Ammaan gadi. Harree sana gubbaa baana. Bayi qonni adee miti. Ammoo suutanaan deema kana Makiinaa. Kuni makiinaa makiinaa ni beektaa? Hayya. Maal akka ta'e? Hayi. Hoo. Hoo. Maal? Osoo bakka taa'e kanuma. Akkanatti qabatu mee? Maaluma namni akkana takkaa makiinaa hortee Ammoo bahe. waan waan gubbaa gubbaa qaxxaara jee. Har'a obboleessa kiyya maaluma na fide san. Hoo an gubbaas na sibiila san jeetu si kabaja. Si bitta. Sibiila qabadhu nu qabatin maala qabatan jaartiteeti. Hayya tole. Kana itta. Deemi. Hayi. Osoo maal dhawatan jecha. Hoo kuma qofin bee osoo maal dhawatan. Dalagaa akkana fakkaatti. Waan kana ta'eefuu sochii tanaas ni qulqulleessita. Ilaala kanaas daawwitiilee tana hundaa'u ni qulqulleessita. Waan kana ta'eefuu ol baatee huccuus jijjiirattee akkasii aaboo bilbile bilbile. Maal muuziqaadha? Kun lakki abbaa hojiiti. Abbaa hojii keenya. Ee. Haa. Haa. Dhabi ilaal. Mudhii keessan ilaal. Maal hin dalaydanii beektaa? Aylii fi humna. Raayyaa teessan taa'ee kututtanii. Lamma aylii fi ilaal humna barbaada. Akkana akkana. Akkasii mi boo? Apa tolchi? Maala? Tolchi kophii harkaan qabate. Akkana kophii ofuu qabate. Waan beekan waan akkana dalagaa waan akkana kan jenne. Allah khaliq. Boo akkana qabadhuuti mudhii jalaa jireessitee akkana haqa ol kette. Bakka takka irra dabruu hin qabdu. Hoo si fufi dalagaa biyya. اليوم صار اليوم صار عشان عشان تشوفوا فكرة. انت بس حدد المبلغ كم بالضبط. Haya alaa hafe alaa hafe. Taa'e taa'e madhaa. Alaanii haqa. Mataa. يلا تمام. Haya hata hata. Bara kasi gadi eegale. Eeywa akkas laa. Dalagadhu. Dalagadhu biyya tana laalu humnaan dalagatanii. Ayilii waa nyaachuu. Haya. Yoo akkas hin ta'in dhugaa Oromiyaan sayin reefni lama eegdeetuma buddeena oowwaa haati si kan itti sun liqimsuun hin jiru. Kanaas. Kanaas. Akkasidha. Akkas. Akkas ooloo. Ooloo ooloo. Makas makas koo. Akkamiin naa fixe reefta? Maaluma namni akkana. Oomishni qaqqabii. Eeyi jirtu bakka tana eega. Maali eeyi jirtu ma seeta? Namni laala kana humnaan dalagatee jiru. Baas kuti. خلاص خلاص. Asitti lama dalagaa kana qabu. Haajaan itti lama dalagaa achirratti. Ol baatee gabbuu yoo baate. Nama kana waan barbaada kuti. Waa deem dalagaa teessan tun. Deemoo deemra eete eeggatu biyya gali. Baadiyyaa malee wanni si baasu. لا تصوير قوة الجوال Akkam baat? Nagaa. Nagaa. Fayyaadha. Akkam jajjabaate? Koloo ijoollee biyya teessaniiti. Ee mucaan hiriyaa kiyya. Lafarraa harkatee seene amuma. Fayyaadhaa biyya. Ee. Akkiin jee hoogisa dalagaa silaaf bareedu aduun hin jirtu gaaddidduu qofa bishaan qabbanoon ni jirti shaayiin uummanni dhugan ni jira wanni nyaatan ni jira wanni dhugan ati bareedu gaaddidda qofa laakiin namticha dalagaa hiriyaa kiyyaati keessa jettee san way isa rabbi harki miti isa kana odiyaa Maal maal boo? alaan gurba keessa maarree godhe moobbi akkana godhe boo azaana naqee haaqi guyyaa sidee kanatti dalagumaawuu mudhii na kutee boo maxaraqa darbeetii hin dhufee firra maxaraqumaan darbee fuusin jedhan Way badaan. kanaafuu an dalagaa biraa teeksiirra wayyaadhaa yoo agarte malee. Bar jiruun akkana ta'anii taatu obboleessa kee maal taate? Akkanatti taatu. Amma eega kana dadhabde waan goon. Amma kophaa jiraachuun kunillee rakkisaadha beektaa huccuullee ofirraa jijjiirte. Babbareedee mi? Babbareeddeerta. Amma ta biraa waa sillaadha amma. Kophaa jiraachuun biyya tana rakkisaadha. Waa sitti laala. Maallaqa babbeessu jechuudha. Abshir sana anumatu itti Na dabala. gargaartaa? Anuma abshir. Kan kaadhaa. Wama takka rakkoon hin jiru. Saahiba kiyya sanillee onnoo jedha. Inni illee si gargaara. Na gammachiisa. Wama takka rakkoon hin jiru. Tole tole. Ayyee wala garasii bilbilaan. Wala buus takkana buusisinaan. Ayyee ayyee inshaalla. Rakkina cufti ni Abshir maar maar. Hajiraa dhagaa'u. Ayyee ayyee. Mataan isin haa bulu. Jabaadha.